Ashama harka fuunee kabajamoota daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maratti nageenyi isin biraa jiraatu jechaadha. Qophii marii har'aa jalatti keessummoonni keenya Dr. Ibsaa Qadiidaa Atlaantaa irraa akkasumatti obbo Odaa Taseedaa magaalaa Siyaatil irraa yoo ta'an hagamaayitti keessummeessuudhaan kan isin gaggeessu ana Amasayyooti. Amma dhuma qophii teenyaatti akkan waliin turtan obsa isin gaafachaadha. Ammaan tana qophii teenyatti ammaas yommuu seennu egaa keessummoota keenya isin lameenuu baga nagayaan dhuftanii afeerraa keenyaa sulfeessitanii argamuu keessaniif galatoomaa isinin jenna maqaa daawwattoota keenyaati. Galatooma baga nu afeertatis. Hayyee har'aan tana waan baay'ee qabna. Duula miidiyaa irratti baname keessaafuu ONN fi OMN egaa ammaan tana kan sagalee uummataa ta'e lamaanuma kana qabna. Xalayaa nu geessesin dubbannaa waa'ee haala yeroo irratti namoota yeroo ammaan tanaa keessatti hidhaman jaanii fi kan dhumanis miidiyaan karaa kamirra madaalaa jira maaltu deemaa jira waa'ee muummicha ministeeraa haasawaa inni godhee fi komii torbaan kana keessaaf guyyaa kaleessa irraa kaatee deddeemaa jirtu kana hunda tuttuquudhaaf jiraanna mataa keessa qabaddaa isiniin jechaadha. Otoonii fi marii teenyatti hin seenne duratti dhaamsa gabaabaa tokkoon dabarsuu fedha. Kunis dhaamsa waldaa hawaasa Oromoo Kanaadaa Ontaariyoo irraa dhiyaate. Waldaan hawaasa Oromoo Kanaadaa Ontaariyoo Noovembar bultii 9 akka lakkoofsa faranjiitti jechaadha. Haala biyya keenya keessatti deemaa jiru haala yeroodhaa irratti marii gochuudhaaf. Xiyyeeffannaa miidiyaa Oromoodhaa ONN fi OMN irratti akkasumatti aktiivistii Jawaar Mahmad irratti deemaa jiru kana irratti mari'achuudhaaf Noovembar bultii 9 wajjira hawaasaa takkaafuu kan waldaa hawaasa Oromoo Kanaadaa Ontaariyoo magaalaa Torontootti kan argamu akka nuuf argamte waaree booda jedhanii waamicha isinii godhanii jiranii warri magaalaa Torontootii fi naannoo isii jiraatan martinuu Noovembar bultii 9 walga'icha kanarratti akka hirmaattan kabajaadhaan ulfinaan isin afeeran. Kanammoo jedhamee doboo ammaan tana gaa marii keenyatti seennaa. Biyya keenya silaafuu guyyaadhaan sa'aadhaan wanta haaraatu tahaa jira. Mee dura Dr. Qadiidaa sirraa hin eegala. Yeroo ammaan tanaa keessatti miidiyaa Oromoodhaa kan sagalee Oromoodhaa rakkoo Oromoodhaa sabboonummaa Oromoodhaa fuuldura tarkaanfachiisuudhaa fi akkasumatti saboota miidhamees kanneen biraatiif if jalatti qabanii sagantaalee adda addaa dabarsaa jiran ONN fi OMN. Torbaan kana keessatti akkuma nu hundinuu miidiyaa hawaasaa irratti agarretti mootummaan naannoo Amaaraa qeeqa dhiyeessee jira. Qeeqni kunis waan maqaa nu balleessaa, waan uummata ol fiqisiisaa, waan dabarsanii jecha heera biyyaa irratti takkaafuu heera broadcasting irratti hirkachuudhaan qaniishan keessatti deebisaa yoo nu deebifnee tarkaanfiitti anutti fufnaa kan jedhu dhiyeessanii jiru. Kaka'umsi isaanii kun maali? Keessaafuu tokko qeeqni kan irra dhiyaate Qadiidaa Shawiidha. Mee asirratti wanni keessa beektuu fi qeeqni kun hundaa'uun isaa maal irratti hundaa'ee akka ta'e nu ibsuu dandeessa? Tole galatoomi Sayyoo waa'ee ONN kana tokkoffaan irratti dhiyaate tokko Dr. Qadiidaa Shaw irratti akka Dr. Qadiidaa Shawuttis akka Daayirektarii ONN'ttis wanta kana nan beekaa wanta durumayyuu komiin dhiyaateera otoo xalaa Broadcasting Corporation irraa otoo hin dhufin warri mootummaan naannoo Amaaraa komii adda addaa dhiyeessaa turanii sodaachisaas turanii uummata adda addaa uummata keenya iyyuu jechaadha. Gana iddootti isin galchinaa jechaa turanii komiin achirratti isaan dhiyeessan beeslasiidha. Kan isaan dhiyeessanii waan uummataaf uummata walitti kaasee seera waan lafa jiru sun otoo hin ilaaliini dhugaa irratti kan hin hundoofne jedha. Kuni absolutely sobadha. Kan achirratti dhiyaate tokkoffaayyuu uummata achitti dhumaa jiru maatii isaanii suniin gaafanneetiin godhameeti. Lammata nama naannoo sun jiru nama uummata achi jiru itti gaafatamtoota warra qimaantii gaafanneetiin. Sadaffaa akka dhuunfaatti namni tokko maatiin koo hidhamaa jira, maatiin koo ajjeefamaa jira.
akka jedhee dubbachuun mirga isaati. Mirga nam tokko biyya seera miidiyaa free pressii jira jedhanii muummicha ministeeraa miidiyaa irratti eega ibsanii booda nam tokko miidiyaa irratti dhiyeessite hanga abaluu irratti kai abaluun ajjeesi abaluun akkas godhi jedhee hanga hin dubbannetti seera miidiyaa Itoophiyaa suniin seera Broadcasting Corporation dubbiseera ani biiroos daayirektara isaaniis dhaqee dubbiseera waraqaa isaanii sunis nan qaba ture hanga wanta kana uummata irratti hin kaafne tokko irratti mootummaan naannoo suni uummata keenya warra ajjeesaa jiru kana nurraa dhoowwaan jiru hojjechaan jiru nurratti godhamaa kan jiru kuni duguuggaa uummata sanyii namaati jedhee dubbachuun mirga dhuunfaa nam tokkooti. Eenyuyyuu irraa dhoowwuu hin danda'u mirgi isaan qabani akka mootummaatti naannoo sunitti kun kan jedhame suni sirrii miti jedhanii miidiyaadhuma kana bilbilanii gaafatanii otoo isaan hin bilbiliin nuti immoo yeroo adda addaa bilbilleetiin isaan gaafanne nu deebisuu didan yoo kaasanis irratti cufu kanaachi siin kaasani waggaa bilbila biyya alaafaa keessatti arganicha. Kanaafuu kan isaanii kanaan sodaachisanii Oromiyaa News Network wayim Oromiyaa Media Network uummata Oromootiif kan dhaabbate kana sodaachisu cufsiisuu biyya seerri jira dhuguma miidiyaa free pressiin jira yoo jedhani kuni cufsiisuu mitiyyuu itti xalaan suni broadcastii irraayyuu nutti barreeffamuun sirrii hin turre. Broadcast Corporation gochuun kan irra ture viidiyoo isaan guyyaa meenshinii godhanii nu ergan sun ofii isaanii dhaggeeffatanii achi keessa beeziin jiraayi waan jarri kun dhiyeessanii iyyata dhiyeessatan sun keessa dhugaan jiraayi seerris cabeeraayi jedhanii eegalaalanii booda ta'u turre ture xalaa kan nu barreessan. Namni hundi naannoon 15 jiru biyya sun keessatti qeeqa waan dhiyeeffateef hunda xalaa miidiyaa tokkotti hin barreeffamu. Dhugaa irratti hundooftee waan tokko rakkoon dhuguma jira eega jettee boodaan barreessuun itti jiru. Achi keessa garuu waanumti rakkoon hin jiru individualiin tokko dhuunfaan namni dhuunfaan rakkoo irra jiru sun miidiyaa irratti gadi bahee gadi mannee eenyutti himata. Mootummaan isaan dhagahamuu hin jiru. Mootummaa immoo ati ragaallee qabaachuun sirra hin jiru seera miidiyaatiin mootummaan kun balleesseera. Akkatti natti dubbatullee natti hin tolle. Akkatti isaan biyya bulshanillee natti hin tolle. Sirrii miteettee mootummaa qeequun mirga keeti ragaas hin barbaachisu. Kana beekuutu irra jira. Kanaafuu waan isaan jedhan suni beezii kan hin qabne ragaa kan hin qabne eessa irratti hundaa'anii akka ta'edha. Kun immoo uummata Oromoo sodaachisu miidiyaa ONN fi OMN irratti qeeqa dhiyeessuu jechaan sagalee Oromoo afaan Oromoo cufuu barbaadaniiti. Uummata Oromoo qabsoo Oromoo irratti kan hundaa'e miti malee kun waa'ee Oromoo waa'ee miidiyaa irratti miti. Isa duuba kan jiru uummata Oromoo sochii Oromoo afaan cufsiisuuf. Mee ilaalame torbee dura Jawaarii irratti yaalii ajjechaa godhame. Isa torbee tokko tonguuti immoo miidiyaa inni raayinii godhu sun irratti qeeqni akkanaa dhiyaate nuus dabaltee jecha. Kun maal akka fakkaatu gaa uummanni Oromoo fi uummanni cunqurfamaan biyya sunii madaaluu danda'an jedha. Ammaaf kanuma jedha. Asirratti waa jiru jalsayyoo. Ani qeeqa natti hin fakkaatu actually xalayaa isaan ergan sanillee dubbisee jira. Broadcasting Corporation irraa natti hin fakkaatu kan ergame mootummaadhuma gartee ADP irraa kan ergame fakkaata. Itti gaafatamaa wayiitti kan achirra jiru wayyaa daddu ammai. Garuu Director Dr. Malian jedhan Director Broadcasting. Garuu ana kan hubadheetti qeeqa osoo hin ta'in yakka akkamitti waan bakkitoon isaan guyyaatti information isaan guyyaatti dabrees dhaggeeffadheetiin jira dhaqee ilaaleetiin jira wanni isanis warra qimaantii kan gartee silaa rakkoon adda addaa faamilii isaan irratti gahee irratti hirkachuudhaan warra dubbachaa turanidha. An ammaas bakkaan an jiru kanatti mana tokko keessaa nama 5 kan ajjeefame kan dhaqamee dhaynee gaafanneetu jira asitti Siyaatil kanatti. So kuni akkamitti namni gartee waan irra gahaa jiru dubbata jechuuni waan feene yoo goone waa takka jechuu hin dandeessanii kan jiru miidiyaan tokko immoo rakkoo uummata irra jiru roorroo uummata irra jiru informationii dabarsuudha waan dhagee dabarsuudha. So kanaaf isaan
Keessaafuu akka gartee ONN itti nuutu akkana jedhamee gartee shanitti guggee hanga isaan yakkamaan godhinitti uummanni bahanii faamilii keenya irratti bakka akkanaatti waan akkanaa ta'e qabatamaan kan jedhan yoo taate miidiyaan informationii argate dabarsuun beesamee otoo achirraan fagaatiin sanuma irrattiin siidaa xalayaan ka dhufte warri bulchiinsi naannoo Amaaraa Ethiopian Broadcasting Authority akkafuu Broadcasting Baalasiltaan kajaansan isaanitti barreessaniiti isaantu nutti barreesse kana sirreessuudhaaf suduudaanii mootummaan naannoo Amaaraa nutti miti mootummaa federaalaa Broadcasting Authority barreessan haa ta'u garuu miidiyaa kan suduudaan ummataaf dabru 50 ol qaban arrantana TV fi radio FM fi kana gidduutti marti isaanii duula hammana hin jedhamne eegalanii jiru. Miidiyaa lamaan takkittiin Oromoon banatte tana cufuudhaaf galgala ganama waan isaatii fi miidiyaa biraarrattis deemaa jiru dhagahaa jirra. Miidiyaa wayyaanis dabalateera. Warri isaan jedhan inumaatu kan dhiyeessan mootummaan naannoo Amaaraa naannoo isiitti jara kanarratti kissii dhiyeessuu qaba. Akkuma eenyu namticha kan ammaan tana hidhaa isaan bira jiru kan Finfinnee irraa fuudhanii namoota 2 maqaa dhawanii akkuma isaan godhan sanitti Finfinnee irraa jara kana fuudhuu danda'anii maa kana godhuu dhabanii jedhaniiti dhiibaa jiran. Amma Oromoon maal godhuu qabdi? Lamaan kana yooni fi dhabame tokkoon isaa yoo keessaa dhabame tokkicha hoggaan bifatan boruus duula hammana hin jenne 50 irra godhuu deemanii ummanni Oromoo maal gochuu qabattee yaaddamee booda. Kana fakkaatutti jalqabeetiin ture laalli miidiyaan keessaafuu ONN gannoota 3 kana keessatti dhugaa jirtu keessaafuu roorroo uummata Oromoo irratti gahu akka gaariitti calaqqisuurra dabree kanneen saboota biroo sablammoota biroo irratti illee gahaa jiru uummanni akka beekuu fi haalli ifaa bahee akka mul'atu miidiyaa godhe keessaa tokko. Kana jechuun miidiyaa walaba tahee miidiyaa uummataati jeetiin nama fudhadha gama kiyyaan. Jarri immoo waan kana dhaamsuudhaaf amala isaanii waan ta'eef jecha miidiyaaleen waa'uma isaaniitu akkan haasofne badii isaan balleessan waan isaan godhan akka ifatti hin baafne waan barbaadaniif jecha waan akkanaa kana godhan jeetiin yaada. San qofa osoo hin ta'in miidiyaan akkuma ammaan tana reefuun tanatti himaa turte warra akka isaatiif kun hundinuu miidiyaa Oromoo irratti maaliif xiyyeeffatan kan jiru kan hoggaa laallu uummanni Oromoodhaa akkamitti roorroo irra gahaa jiru kan dhihatti waan dhihatti hojjetame akkamitti uummanni Oromoo kan kibba jiru giddugala jiru beekaa kan jiru irratti haguuggiidhaaf waan godhan waan ta'eef jecha gama kiyyaan uummanni Oromoodhaa miidiyaalee isaan bakka bu'u kana hunda bira dhaabbachuutu irra jiraa jeetiin yaada. Keessaafuu akkuma reefu Dr. Qadiidaan jeetti wanni isaan jechaa jiran beezlasiidha shaniit guuggiidha kan jiru dura dhaabbachaa jiran jechuudha. Keessaafuu qimaanti qofa osoo hin ta'in Oromoo walloo irrattu warra gartee isaaniin leenjifamee isaaniin bakka bu'uun wanni gahaa jiru waan taphaati miti waan gartee miidiyaa hundarra jiruuti waan ifatti argaa jirrudha waan faamilii achi qabaannee akka gaariitti guyyaadhaan dhagayaa jirrudha jechuudha. So kana akkamitti saaxiltan jechuun maal duubaa qaba oggaa jennee ilaallu Oromoon dhimmuma isaatu dubbachuu hin danda'u kan jiru irratti waan nama geessaati. So kanaaf gabaabumatti Oromoon wanni godhuu qabu miidiyaa isaa bakka hundatti iggitii godhuu fi bira dhaabbachuu qaba kan jiruun dubbachuu barbaada asirratti. Galatoom. Deebisa gaarii kennitee ammaan tanatti qusan keessaa hin baha. Kanumaan wal qabatee duula deemaa jiru silaafuu hunda argaa jirra. Torban kana keessa sadarkaa olaanaa dhaqeetti pireezidaantii Itoophiyaa Saalawarq Zawudee irraa xalayaan barreeffamte.
xalayaan gara Tiwiiteriitiin daangaan caphee jira. Tarkaanfiin fudhatamuu qaba jechaadha daangaan caphee jecha. Sambira dabree የኢትዮጵያ ሰብአዊ መብት ጉባኤ ከንጀን ተካፉ ኢትዮጵያን ሂውማን ራይት ኮንግረስ ቆራቹዳፍ ጅለ እርግኔ ጅራ ከራ ኦሮሚያዳ አጃኒቲ ጠለውመንሰን ፋና ዴቢሰኒ ነሞተ ዋን ከነ ሆጀተረቲ ሞቱማን ተርካንፊ ኢፍዱ በሂንዴቢነ ጭጭምቱ አከፍደቱ ኩበቺሰ ሜ ዶክተር ከዲዳ Presidentin ceremonial takafu kani angon sida murtawa taate tanagarra wa siyasa keesatti qobala seenu erran eegamne wana kana hogga barreessitu dhaabni mirga namaatii fi dhaabbadde jiru otoonii fi qorate bakkitti badiin taate qaamni badiin geesse kamtu kam ajjeese qaamni mootummaa kam godhe maal balleesse ittisa maaltu godhame irrina maaltu jira jee osoo hin qoratin tarkaanfiin akka fudhatamtu jedhee labsa baasuun kun biyya san keessatti maaltu deemaa jira jettee yaadda maal agarsiisa kun hundimee Dr. Kadida. Tole galatoomi dura otoo isa gaaffii kee biran gahin waa'ee miidiyaa suni amma laayu miidiyaa amma unurratti qeeqa dhiyeessanii malee amma akkuma duratti argitan isaati nuti abaluu ajjeefamuu turre jira nuti olola hin oofne nama dhuunfaa irratti waan tokko hin jenne mootummaa dhaqeeqaa jira jarri sagantaa keenya irratti dhiyaatanis nuti isaan jechaa jiru mootummaa qeeqaa jirra ture isaan garuu Jawaar ajjeefamu Jawaar haabadu jedhaniitiin gidduu kana ifarratti yoo Jawaar ajjeefamuu baate biyyi kun yaabittinnooftuyyuu nanni isa hojjaallee amma jedhanitti miidiyaa irratti dubbatanii broadcasting corporation waan tokko hin jedhu. Gochi isaanii sun Oromoo tokko gochaa jira jabeessaa jira eessaan naqu maal godhuu turre jira Oromoon waan jette ishii irratti dabalee gaaffii kette. Oromoon tokkummaa isaa akkuma gidduu kana godhate Oromoon tokkummaa isaa jabeessuu tokkummaa isaa jabeessuu dubbaadha waan guddaan baqa diinni hoggaas irratti ka'u tokkummaa kee jabeessitee tokkummaa akkuma miilan agarsiifte kanatti itti fufuudha miidiyaan Oromoo tokkollee tuqamuun irra hundi keenyi nuti Jawaari hundi keenyi OMN hundi keenyi ONN hundi keenyi kanaafuu eenyuyyuu addaan nu baasuu hin danda'u isaan abaluudha maaliidha jedhanii addaan nu baasu hundi keenyi nuti tokkodha kanaafuu Oromoon tokkummaa isaa qabatee itti fufuu turre jiraan jedha waa'ee amma pirezidaantii biyya suni seremooniyaalii bira darbee tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennuuni tokkoffaa seera iyyuu cabsiteetti. Lammata this is a symbol fakkeenyumaaf godhani malee wanniidhaa qabeete election commission irraa qabeetiin eenyu miidhagsaa. Burtukaan miidhagsaatii qabee nama siyaasa tokko keessa ture siyaasa ammayyuu izamaa jedhan keessa mambarii taateetiin komishina wayii daayireektara elekshinii taatee taa'uuni maal akka agarsiisu. Anshii bira darbeet immoo namichi human right jedhamu kun seera biyyuma siniin ana addunyaa dhiisi. Seeruma biyya Itoophiyaa suniin human right commission maal gochuutu irra jira rakkoo jiru dhaqee investigeetii godhee rakkoo uummata irra ga'e suni kun mootummaan kana balleesseera. Uummanni kana karaa malee hubameera. Karaa malee acuuccaan irra gaheera. Kun sirraa'uutu irra jira. An argine kanadha jedheetiin uummatatti dhiyeessee mootummaattis riippoortii sun dhiyeessaa jechaadha. Isa booddee tarkaanfii an barbaachisullee fudhate mootummaan yeroo hunde human right watch uummataaf kan dhaabbatedha malee against uummataa miti. Kun isaan agarsiisu eessa jiru jarri manuma tokko keessa jiru wajjin mari'atanii xalaan tokko ganama barreessu galgalammoo kan biraatu barreessaa jechaadha. Kuni jara kanarraa homaa eeguun nu barbaachisu Oromoon. Oromoon tokkummaa kee jabeeffadhu. Jabaadhuu tokko ta'e of eegi. Of eegi hoggaan siin jedhu namni meeshaa naannoo keetti galchaa jira karaa adda addaa. Cuubeedhaa otoo nafiin billaadhaa otoo nafiin shugguxiidhaa otoo nafiin meeshaa galfachaa jira. Oromootis of eegi waan tokkollee yoo ka'ellee.
of eeggachuu sirra jira. Ollaa kee ilaali, abbaan keessa jira, wasilli keessa jira, ollaan kee hundi maal gochaa jira kan jedhu sun ilaalii of eegi. Tokkummaa kee jabeeffadhu malee kana duwwaa immoo otoo hin ta'in uummanni cunqurfamaan uummanni an akka Qimaanti, an akka Agawoo, an akka Sumaalee, an akka Affaar, Sidaamaa, Walaayittaa hundi waggaa cunqurfamee argitu hin callisiin tokkummaa kee jabeeffadhu. Kanuma jechuun barbaadan. Ayyee. Jaloo Dayoonii fi waan irratti dabalatu qabaatte. Uuma tokkoon dabala qadidaan je'eeti jira. Laali. Oromiyaa kan gartee command postiidhaan bulchaa jiru. Kan nama fixaa jiru eenyu akka ta'e qorachuu dhiisaniiti nama nagayaa qorannaa tarkaanfiin fudhatamuu qabaa jira. Yoo tarkaanfiin kan fudhatamu taate raayyaan ittisa biyyaa ofirratti tarkaanfii fudhachuu qaba. Yoo heera taate. Maaliif isaani kan uummata hiraarsaa hidhaa ajjeesaa jiru. So kanaaf wannummaan isaan dubbatan kun beezlasiidha. Bakkuma isaan hin galle galaa jiru jechuudha. Kan pirezidaantii Itoophiyaadhaa jette sani daangaa kam akka isin haasoftu naa galaa hin jiru. Daangaa gartee heeraa fi seeraa yoo kan ta'u taate daangaa heeraa fi seeraa kan akkuma reefu jeetti cabsaa jiru mootummaa the government itself jeetiin yaada gama kiyyaan. So kanaaf tarkaanfiin isaan irra fudhachuu qaba. Jarri kun silaa deemaniiti maal godhamaa jira, eenyu du'aa jira, mana kamtu gubataa jira, uummata kamtu biyyarraa lafa irraa buqqa'aa jira kana kan jiru hunda qoratanii dhugaa gabbaasuu qaba malee human rights yoo kan ta'u taate akkanumatti taa'aniituma gartee namni roorroo isaa mul'ifachuudhaaf hiriira ba'eef jecha daangaan cabe kan isiin jettuu fi kan isaanis tarkaanfii fudhatamuu qaba ja'an kuni waan isaan deemaniif garsiisa. Dhugaa dubbachuudhaaf miidiyaa isaanii kana hundarrattu kanneen gartee masaraa mootummaadhaa irratti gartee Dr. Abiy marsanii jiran hundinuu fedhiin isaanii tokkittiin uummata Oromoo cabsuudha. Uummanni Oromoodhaa waan inni barbaadu akka hin harkanne gochuudha. So kana waan ta'eef jecha olola adda addaa karaa gurmaa'ee fi karaa hin gurmaa'inidhaan wanni oofaa jiran kun hundinuu uummanni Oromoodhaa akka irra dammaqee eeguu fi tokkummaa isaa akkuma Dr. Kadidaan jee kanatti jabeeffatee eeggatee soso'uu qabaan kan jedhu qaba. Amma laal dhugaa yoo dubbanne yeroodhaan gartee meeshaa makiinaadhaan meeshaan ganaatu qabame yaanii kan viidiyoodhaan harkaa oollu kuni eessa deemaa kan jedhu meeqaatu immoo dabree uummata keenyaaf qophaa'aa jiraa kan jedhu kun gaafii guddaa natti ta'a. Amma fakkeenyaaf hiriira amma dheengadda godhame kanarratti kanneen meeshaadhaan waa dhudhukaasaa turan hundaatu jira jedhan. Uummanni Oromoodhaa akka meeshaa isaa hiikkatu wayyaan irraa jalqabee ammas roorroo guddaadhaatu irra deema, dhiibbaa guddaadhaatu irra deemaa jira. Haa ta'u malee jarri kun immoo meeshaa galfatanii shugguxiidhaa fi kilaashii dabree immoo baangaadhaan uummataa namaa caccabsaa kan jiran kun laalamaa hin jiru. Kun hundinuu uummanni Oromoodhaan dhugaa yoo dubbattan uummanni Oromoodhaa hiikkachuu dhiisi hidhatuu qabaan jedhan gama kiyyaan. Hidhachuun mirga ittiif protectiif gootu kan hidhatee if hin gurmeessin humaa bakka hin qabu. Bareessa. Anis mee xiqqoo asirratti yaada mataa kootii kennachuu fedha. Dhaabni mirga dhala namaa Itoophiyaa kan jedhamu takkaafuu Itoophiyaa sabaa himatti gubaa'ee kan jedhamu yeroonii fi Benishangul keessatti guyyaa tokkotti nama baay'ee dhume jedhamu isaanii dubbatu hin dhageenye. Nama 400 deebi'u. Nama naannoo akkamiseetti yeroonii fi namni ajjeefamu isaanii dubbatu hin dhageenye. Roorroo uummanni Qimaantiidhaa du'aa jirraa hidhamaa jirraa yommuu jedhanii lallabatan isaanii dubbatu hin dhageenye. Naannoo Sumaalee isaanii dubbatu hin dhageenye. Lixa Oromiyaadhaa Wallagga keessatti komaandi poostii jalatti maaltu deemaa jira? Namni meeqaatu ajjeefame? Namni meeqaatu hidhame? Kan viidiyoon baatee namni harka hidhamee bosona keessatti ajjeefame. Isaa cehuu deemu ajjeefne kan jenne jecha tokko hin dubbanne. Gujii fi Booranatti manneen gubachaa jiru, ganda gubachaa jiru jecha tokko hin dubbanne. Har'aa ammoo hiriira bahame hiriira dura dhaabbannaa ajjechaa Jawaar Mohaammed irratti raawwatamte sanni balaaleffanne jechuudhaaf ummata bahe
akkamitti jawaarri jettanii baatan jedhee warra hirii ijoollee Oromoota hiriira baate tana laamsheessuudhaa fi afaan callisuudhaa fi bittinneessuudhaaf warra tahee jedhee dubbiidhaaf bahe kan namuu osoo arku hadhaan tana gabbaanii qorannaadhaaf. Osoo ni qorannaa hin jeen labsa baasan mootummaan tarkaanfii fudhachuu qaba jedhanii. Egaa namni Oromoo kana hunda arkuu qaba. Hadhaan tana abbaa afaan guddaa qabuu fi afaan baay'ee qabutu biyya san nu mo'achaa jira. Hadhaan tana Oromoon lama qullaa qabdi. Ilmaan Oromoo wanni jedhuun daamsaa sirratti lamaa miti 12 nu barbaachisa. Argaa jirraa akkatti miidiyaan uummanni kan kaleessa nu bitaa ture walirraa walii tumsaa jira. Akkatti wal gargaaraa jiran. Nama tokkorratti duula godhaa oggaa jira. Miidiyaa xixiqqoo lamaan jirtu ONN fi OMN irratti duula isaan godhaa jiranii akka. Kanaafuu uummanni Oromoodha. Miidiyaa Oromoo xiqqaa kan Facebook fi YouTube irra dabrurraa eegalee wal haa gargaaru. Wahuma Oromootii fi xiqqaanis guddaanis kan itti jiru. Wayoo walii tumsine qofa bakka takka gahuu dandeenya. Tanumaan jedha. Asirra waa takkaan jechuu barbaada. Osoo hin raanfatin. Beetaa kan qimaantii fi kan hana tuttee jirta. Amma dheengaddumaa hiriira ammaa kanarrattu nama 78tu ajjeefame. Kanantuu hin isaan tarkaanfiin haa fudhatamu kan jiru malee. Daangaan kun kamii kan jiru gaafii fida jechuudha. Koreedhuma tanaa'u eenyutu dhaabee kan jiru. An akkaan laalutti ilmaan Habashaa dhufaa dabraan hundinuu afaan Oromoo dhabamsiisuudhaaf leeta alloon gartee akka miidiyaadhaaf kana kanaan dhiyaachuu dhiisiti. Reediyoo keessatti illee afaan Oromoo reediyoo cabsa kan jechaa turan. Arra uummanni Oromoodha haa xiqqaatu haa guddattu sadarkaa kana gahuun garaa isaan gubee kanuma jiru kanaa dhabamsiisuudhaaf akka hojjechaa jiran garsiisa jechuudha. Yoo kana naatti dabalte bareedaa jeetiin yaada. Uummanni Oromoodha dhugaa yoo dubbanne daangaan inni cabsees hin jiru. Daangaadhuma isaa keessa jira. Mirgi inni cabsees hin jiru. Bakkuma jirutti baangaadhaan wanni gartee kashlabboota gartee izeemaan faan qopheeffataniin mataan isaa muramaa ture. Beetaa hiriira kana amma akka beetutti guyyaa 2-3 dura osoo gartee Johaar irra tarkaanfii ajjechaadhaa fudhachuudhaaf tilmaamatiin duraa'u qeerroon roorroo uummata Oromoo irratti gahe kanaaf nuu gahee jechuudhaaf hiriira yaamaa turte. Silaa waan hin oolamne jechuudha. Kun walitti dhufe fine. Walitti dhufee waan jiruuf jecha isaanis gartee kana daangeessuudhaaf tarkaanfiin isaan fudhatan ilmaan Oromoodhaa kan ajjeesaa jiran kun hundinuu waa tokko ittiin fakkaanne isaanitti. So kanaafi fuulduraafillee uummanni Oromoodhaa mirga isaatiif falmuun isaa hin oolamu garuu moor irratti qophaa'uu qabaa kan jedhuun qaba. Hayyee galatoome. Mee ammanta nagaa oowwituu hedduu qabnaa tana torban kanaatti yogguu as deebinu Dr. Ibsa. Hiriira kanaan wal qabatee ibidda Oromiyaa keessatti balbalee dhaamsuudhaa fi qondaalonni mootummaadhaa wal guurratanii wal qoodanii naannoo adda addaatti bobba'anii turani. Gama Harargeettis waan achi keessa haasawame gaaffiin uummataa maal akka taate dhageenyee jirra. Ambottis maal akka taate marti keenya quba qabna. Tan amboo akka dhageenyutti manni nu marfameetti muummicha ministeeraa hulaa duubaatiin baasan jedhan. Mee amma sanii miti muummichi ministeeraa jecha paarlaamaa uummata miliyoona 100 dura taa'ee dubbate. Paaspoortii warra paaspoortii biyya alaa qabu hoggaa mijjoofteef as taa'u hoggaa rakkate ka'ee biyya biraatti ce'u. Jawsan Harargee dhaqee lakki akkas jechuu kiyyaa miti. Ani skoortaa jechuu kiyyaa gomma. Mee asirraa wanni hubannu dhugumatti muummichi ministeeraa waan godhu kana itti yaadee godhaa jiramu moo waan kaleessa dubbate wallaaleeti. Maal jettame kanarratti? Tole, duraan durseeyyuu lama rakkoo naannoo Oromiyaa keessatti dhalate sun qabbaneessuuf akka liidarii biyya tokkootti uummatarra deemanii dubbisuun akka pozitiiviitti fudhatamuu turre jira biyya guddate tokko keessatti jechaadha.
Garuu kan isaan godhanii rakkoo warri dabballeen OPDO tokko guddachaan jiranii mataan isaanii umurii guddachaa deema malee mataan isaanii guddachaa waan jiru natti maaliif jedhe uummata rakkoo fiduu danda'u uummata komii qabu uummata asira gaaffiis gaafachuu danda'u wanni galma keessatti akka hin galle dhoowwite nama kanaan dura si deeggaru nama miseensa kee ta'e galmatti waamuuni what's the purpose TV irratti show up yoo ta'e malee simboolii yoo ta'e malee dhuguma uummata dubbisuu barbaadde madaa si dhukkubu sun gaafas fudhachuu sirri jira miila keetoo madaa qabu madaa suniin deemuu sirra ture gaafas uummata waan si gaafatu painfully si gaafatu sun gaafatte hoggaa uummataaf deebiftu uummanni qabbanaa'uu danda'a malee nama woo jedhee harka sii rukutu gaafas walitti qabuu baattees dhiiftees jarri kun ikkoo warra si deeggaranidha regardless why you waste your time maaf yeroo muummicha ministeera the leader of the country waan baay'ee hojjechuu an ittiin danda'u biyya alaa ittiin communicate gochuu danda'u waa'ee economy an ittiin taa'ee ittiin hojjechuu danda'u west maaf yeroo isaa fixaan hin taane inni beekee godheera warra jara goda jirantu purposely akkasitti godheedha kan biraati isa in ofiisaa kana booddee uummata naannoo Amboo uummata kee naannoo Hararii irraa gaaffii itti ka'e keessattuu Ambootti kan ta'e sunirraa barumsa fudhate gara fuulduraa sirreessa jedhee yaada garuu waa'ee iskoortii sunirratti to be honest ani maali seete iskoortii hoggaan gaafa paarlaamaa irratti dubbate dhagayeera isa Hararittis dubbate dhagayeera gaafa paarlaamaa keessattan jedheen warri iskoortii biyya iskoortii qabdanii jechaan biyya kan biraan qabdan foreign citizen biyya alaa citizenii kan qabdan akka koon akka Jawaar gaafas most probably Jawaaritti dubbachaa ture jechaan biyya iskoortii kan qabdan jechuu kooti garuu Hararitti kan jedhe Jawaarii iskoortii bodyguard warra si eeguu akkasitti fudhate iskoortii warra si eeguu bodyguardii keessirraa kaafna warri qabdan kun of eeggadhaa jedheetiin akkasitti explainii godhe kana leemaaniin iyyuu hin galaaf biyya iskoortii qabdu jechaan second citizenidha biyya sunitti isinii jechaadha suni akkasitti explainii gochuun isaayyuu leevelii isaa sunitti irraan eegu innis beeka maaliif akka jedhe sirrii akka hin taane deebiin isaan sunis sirriidha deebiin uummata Harariif anan boon nageenya iyyuu siruma kanaafuu miidiyaan dhoksameera ani Harar sun deebiidhumti inni uummataa kenne sun deebiidhumti sirrii hin jiru deebii is just a joke like 1 + 1 is 3 akkas jedheetiin deebisaa ture tokkoof tokko yoo nuti walii galle 3 ta'a akka jedhutti walii agallu na dhaggeeffadha 3 ta'as tokkoof tokko 3 akka jedhutti fudhadha Maddamariidha barsa mathematics Maddamariidha yaa tokkoof tokko lama dhiisee 3dha jechaa ture inni simple explanation kanuma jechuun danda'a ayyee tana akka gaariitti ibsite mee tanarratti si wada qabaatte itti dabalatta obbo Odaa bareeda kan biraatanii oowwituun deemaa jirtu waanuma yeroo dheeraa deemaa ture artistoota Oromoo yommuu walitti qabu waan biraa dubbate Amboo irratti waan biraatu jedhee jaame Jaalaggasaa Wagiidhaa qabsaawaa wareegame Daawud Ibsaatu ajjeesisee waan jedhutu haasawamaa jira mee kanarratti ibsanuu kan nu dandeessa wanni irraa beektuu jiraatti bareeda mee iskoortaadhaan hin jalqaba dura osoo hin jalqabne iskoortaadhaan tanuma seeni tana boodatti daadha kan inni raanfanneef hin jee bar waan mataa inni raanfattu itti deebina maaliif itti hedduu balbaltuudha ayyee bareeda yaaddachiisan laali addi bilisummaa Oromoodhaa hammaanaan beekutti nama gartee basaasa turee fi kanneen karaa sadarkaa adda addaatti mootummaa keessa hojjetan dhiisiiti jeneraalota illee gurmeessee yeroo itti baasaa turedha biyya keessaa dirqama adda addaa itti kannaa turedha. Siyaasaa keessatti karaa adda addaatiin hojjetta akkuma nuti gartee informationii adda addaa kan informationii du'aa dogoggorsaa dabarsaa turreetti isaan irraa hisonni akkasii dhufaa ture kana qofaa miti. So inni gartee adda bilisummaa Oromoodhaa akkaataatti qunnamu barbaadee
insaa keessoo yeroo barbaadee gartee akka qunnamee informationii kana kan insaa keessoo hojjechaa ture. Insaan kun egaa maali information network security keessa hojjechaa ture basaasa jechuudha. So informationiin akkanaa kan hoggaa dhufu adda bilisummaa Oromoo keessi karaa itti ilaalamu qaba. Dhugaa ta'uu mala, dhugaa ta'uu ni mala, dogoggorsiisaa ta'uu mala. Yeroo immoo waa takka barbaaduudhaaf akkas godhan ta'uu ni mala. Misteekii akkaatu hojjettuuf. Yeroo sanitti yeroo inni kun dhufee dogoggorsiisaan ati Jaalaggasa Wagiidhaa ajjeefamuuf deema ajjeesuuf barbaadan yeroo inni jiru sanitti immoo ifiifuu already Jaalaggasaa qofa osoo hin ta'in waraana guutuutu achi ture. Isa qofaa miti kan achi ture. So informationiin san fudhatamee gara gartee warra security irratti adda bilisummaa Oromoo keessatti hojjetuun xiinxalameeti tarkaanfiin barbaachisu fudhatama jechuudha. Beetaan immoo waan takkaan yaadadhe beetaa Jaal Daawwittuu Laggasa Wagii ajjeesse kan jiru kana. Amma caammaa nurni beetaa nuti kan gaafa colonqoodhaa. Silaa gaafa sillee jiraate Jaal Daawwittuu ajjeesse jechuun oolan jarri kun. Maaliif waan qaban hundaa'u waan barbaadan hundaa'u abaluutu akkana godheedha. Eenya kanaa wanni barachaa jirru kan. Walloos gartee adda bilisummaa Oromoo achi ture isaantu wanni jedhee waa takka jennaan adda bilisummaa Oromoodhaatu akkana ta'ee kan jiru. Garuu inni gartee dhugaa dubbachuudhaaf akkasitti yoo quuqama gartee sabboonummaa qabaatee adda bilisummaa Oromoodhaa qunnamee yeroo sanitti waraana keessaa qabsaa waan tokko akka gartee hin gaaga'amne kan odeessa kana kan nu taate amma maaliifi command postiidhaan waraana irratti nama bobbaasaanis gaafiidha. Haa ta'u malee yeroo sanitti odeessa dogoggoraa karaa adda addaatiin dhufaa karaa yuudureetiinis ta'e karaa miseensota dhaabaa karaa birootiinis karaa sakkuritiinis akkuma dhufutti ka xiinxalamee laalamee tarkaanfiin fudhatamutti nutis kan dabarsinuutu ture dogoggorsaa information dogoggorsaa kan nu dhimu jechuudha. Tarii yeroo sanitti immoo gartee maybe informationuma gartee bilbiluma Jaal Daawwit barbaaduudhaaf kan qophaa'e ta'ellee ta'uu ni mala. Garuu wanni isaan hin beekne maali guyyaa tokko waan dhimma itti baate keessaafuu namoota akkanaa kanaan yeroo ati qunnamtu guyyaa kaan telefoona biroo jijjiirratte. Garuu inni kana hedduun adinqee maali yeroo sanitti wanni inni gartee wanni akkanaan godhee adda bilisummaa Oromootu maallaqaan gargaaraa ture kan jiru amma maaliif waan akkanaa kana haasa'uu barbaadee kan jiruunis gaafii. Adda bilisummaa miseensa adda bilisummaa Oromootiin ture jechuudhaaf immoo adda bilisummaa Oromoo wajjin hojjechaa ture kan jiru. Adda bilisummaa Oromoo qofa osoo hin ta'in beektaa warra Gimboo 7 wajjin illee hojjechaatiin ture jee informationii kannaatiin ture jee. So waanuma gartee intentionally informationii karaa organizationii inni hojjetu saniin dabarsaa turan akka ta'ettiin fudhanna. Haa ta'u malee Jaal Daawwit tahee Jaalaggasa Waagiidhaa namoota qabsoo bilisummaa Oromootiif mirga Oromoo argamsiisuudhaaf sadarkaa lubbuu deebii hin qabneef kannanii achi jiranidha. So kanaafi inni dabarsuu baatee yeroo barbaachisaa ta'etti waan barbaachisaa ta'e godhuun numa jira. Kanammoo gartee yoo namni tarii achi keessatti wareegame isaatu akkana godhee jedhamee dubbachuun kuni maaliif akka ta'e naagalaa hin jiru. Garuu akkuma waa qabuutti akkuma waa barbaadaa jirutti natti mul'achaa jira. Kanammoo gartee har'a qofa dheengadda qofa osoo hin ta'in akkuma tuu jettetti artistoota illee gaafa walii qabanitti akkanatti Jaal Daawwit dubbiseetiin informationii kan kennamee fi tarkaanfii osoo akka kan godhin namni kun wareegamee kan jiru dhiyeessee. Ayyee gaaffii bareedduu kaafte. Asirratti yoo darbatte Dr. Qadiida namni qabsaawaan lubbuu Jaalalaggasaa Wagiidhaa baraaruu barbaade. Hardhaan tana Oromoon qawwee hiikkaddaa maroo ajjeesuu qabna jeewwanni lixa Wallaggaa guutuu Gujii fi Boorana guutuu komaandoo poostii jala galchee maal Oromoo fiqqisiisuuf maaliif? Sitti fakkaata. Ilaalee waa'ee Laggasa Wagiigaa Jaal Odaan deebiseera isa caala deebisuu hin danda'u. Tokkoffaa nan jechuu danda'u as just uggusii rakkoon hin jiru nama uummanni galuufii jiru dhuguma Oromoodhaaf kan dhaabbate uggusoo ta'e
Oromoo fi Gimboo Sabattii wajjin communicate gochuu hin danda'u. Hoggus lamaan warra wal lolaa turan. Dabarseera informationii dabarseera ta'uu danda'a eegaa dabarseera jedhanii intentioniin isaa suni intentionii nagaaf hin ta'u ta'a. Dhuguma intentionii nagaadhaaf dabarseeraa ta'e amma yeroo ammaa kana baasuunsaa political gain argachuuf malee advantageidhaaf wanniidhaaf uummata Oromoo fayyaduuf natti hin fakkaatu. Isuma isin jettanii dhuguma uummata Oromootiif kan yaadoo ta'e amma uummata Oromoo ajjeesuun hin jiru. Hoggus dhuguma qarshii yeroo hunda abaawoodhaaf baasa ta'e Laggasa Wagee kan duune informationii kenneera ta'e amma uummata Oromoo command postii jalatti bulchee ajjeesuun irra hin jiru. Ijoollee uummanni Oromoo Dirree Dawaatti hoggaa saatanaa'uudhaan jedhanii uummanni Oromoo guyyaa manni keessatti gubatu gochuun irra hin turre. Uummanni Oromoo hoggaa gujiitti duu kana irraa dhoowwuutu irra jiru. Dhuguma uummata Oromootiif kan quuqamu ta'e jechaadha. Isa waan ta'e dabarsee hin dabarsine uummata akkas godhee suni to be honest sirriidha sirrii miti jedhee ani wanni jechuu hin danda'u. Maaliif kanarratti deebisuus humna isaas hin qabu beekumsa isaas hin qabu dhaloodhaan fixeera sarratti. Argadheen jira. Takkumaan jechuu fedha yaada mataa kooti. Namni Oromoo asirratti waa hubachuu qaba. Maaliif yeroo ammaatti maaliif dubbii tana gabbaasuu barbaachise? Maaliif kana ololchuu barbaachise? Ejee gaafachuu qaba. Wanni takka hoggaanii fi rumara tokko takkaafu oduu tokko hoggaa nama keessa facaaftu xiyyeeffannaa qabdi. Waa'ee Jaal Laggasaa Wagee ilaalchisee yeroo inni ajjeefamu san eenyu eessa ture? Ifa Laggasaa Wagee du'e booda akkamitti tarkaan ergama keenya raawwanne jedhee Finfinneetti deebi'e. Gimbootii wajji maaltu deemaa ture? Waa'ee Oromoo irratti. Ilmaan Oromoo karaa irratti dhume waa baay'eetu jira. Hundi har'a gadi hin bahu. Guyyaa qaba. Sana osoo akkasumatti dhiifne gaarii. Ammoo hundeen isiidha. Oromoo addaan qoqqooduudhaaf. Wanni xiyyeeffannaan isiidha. Laggasaa Wagee nama dhalataa naannoo kanaati. Deeggartoonni Daawid Ibsaadhaan nama naannoo kanaati. Kana nama Oromoo addaan qooduudhaaf. Tooftaa hedduudhaatti dhimma bahachaadhaa ijibbaatu godhaa as dhufanii Oromoo addaan qoqqooduu dadhabanii hadhaan tana sun yoo deemaa ture. Artistoota Oromootti himamtee turte artistoonni gurratti fudhatanii gabbahanii uummata keessatti hin facaafne waan kana. Gaafa artistoota walitti qabu itti himee ture. Waa'ee Laggasaa Wageedhaa. Gabbahanii ammoo hin fudhanne artistoonni hin bitanne yaada san akkasuma callisan. Hadhaan tana uummatattiin gadi hin bahan jecha. Kanumaan jechuu fara jaalloo asirratti waan inni ga'uu barbaadu xiqqaan tokko beektaa barnootuma security hojiidhuma security keessattuu wanni akkanaa kun ruutiinidha. Diinaaf odeessa dabarsuun ruutiinidha. Odeessisanii kan dogoggorsaadhaati immoo dadhabaa kan ja'anii immoo kan dhugaatii kan jedhamu san warra gartee odeessisan argateetu xiinxalee ilaala jechuudha. Garuu namni kuni information network security wayyaanee keessatti nama hojjetu. Kana jechuun maal? Nama gartee telefoona namni haasa'u hundaa'u waraabanii maal jedhanii mootummaadhaaf dhiheessu jechuudha karaa securitytiin. So kuni akkasitti bilbilchee immoo dhiheessuun isaa odeessa yoo gartee walabummaadhaan kan ta'u taate san argamuuf ta'a. Ammaahuu rakkoo jirtu adda bilisummaa Oromoo gargaaruu ni danda'a. Akka hangas takka gartee waan adda bilisummaa Oromoodhaa hojjetu irratti waan kaayyoo adda bilisummaa Oromootti kan amanu yoo taate ammaahuu akka miseensonni adda bilisummaa Oromoodhaa hin hidhamne. Miseensonni adda bilisummaa Oromoodhaa akkan ajjeefamne. Akkan hiraarfamne godhuu irratti mirga guutuu waan qabuuf dandeettis waan qabuuf jecha godhuu ni danda'a jechuudha. Dubbiin garuu yeroo sanitti dogoggorsa kan jedhamu san odeessa du'aa dabarsuu san irratti. Isaan qofaa miti baay'ee waan akkanaa kan dabarsu. Nutis dabarsaatuma turre. San malees maali nuti gartee inumaa'uu jeneraalota waraana isaanii keessatti ijaaramanii karaa adda bilisummaa Oromootiin qabsootti dabalaman hedduutu jira. Jeneraalota kororoolota kan sadarkaa adda addaa irra jiran. Kun siyaasaa irratti waa walirratti hojjetamudha.
gartee sagaggaalummaa siyaasaatiif qofa gartee waan akkanaa kana jechuun hedduu waan nama ajaa'ibsiisaati yeroo tokko tokko. Garuu anmee amma I challenge Abiy yoo dhugumatti gartee kan akkasitti kan amanu taate ammaas haa gargaaru qabsoota uummanni Oromoodhaa mirga isaa akka argatu. Uummanni Oromoodhaa akka hidhaan irraa dhaabbatu. Uummanni Oromoodhaa akkan ajjeefamne godhuu irratti haa gargaaru ammaas kan tanaan duraatiin seenaa haa hojjetu. Amma unoo eengaddumaa'uu eenyu kan tanaan dura hidhame Korneel Gammachuun osoo jiru unoo Amaarri kan gartee silaa mootummaa garagalchuudhaaf walis ajjeesaa hidhame hunda baafachaa jirti. Garuu Korneel Gammachuun ammallee mana hidhaa jira. Amma Yaazoo faadhaa fi Caalaa faa hidhan deengadda. Qabsaa'onni kan hidhaman ammaa'u under his watch kan hiraarfamaa jiran maaliif yeroo sanitti akkas godhee kan jiru kun gaafiidha. Dhugumatti itti amaneeti moo maalii kan jiru gaafiidha. Akkuma reefu siin jeetti beektaa amma silaa gartee gaafa warra Jimmaatiin wajjin illee siin wal tuquudhaan Jimmaa Abbaa Jifaaruu kan ajjeesise Daawud jedhamuun oolamu. Akkas jechuus ni danda'a gartee. Reefu kan Caammaa Nuurfaa siimeetiin jira naannoo gaafa Calanqoo sanfaatti. Isaanillee kan ajjeefame akkas jechuudha. Gobanaa Daaccellee silaa gaafa san jiraate Daawudtu ajjeesise jechuudha. Kun this is a joke. Ayyee. Bee ammaan tana gara maayyiitti deemaa jirra. Yeroon keenyaas raawwachaa deemaa jirti. Walumaa galatti daqiiqaa lama isinii kenna. Deeggarsi hiriira mormii kan qeerroon Oromoo baate irra guddaa Oromoon dhumtee osoo jirtu kan har'aan tana afaan isaa dhagahame walii galame akka nama nyaataatti dhiyeeffamaa jiru qeerroo Oromoo. Akkuma reefuun tana jettetti hidhamtoonni Amaaraa kan nama shororkeessummaadhaa fi mootummaa garagalchaadhaan qabaman dabalatee marti isaanii ID isaanii qullaa agarsiisaniitti gallakkifaman. Waasii tokkollee osoo naman dhiyeessin. Kan Oromoodha. 2,300 ol kan hidhaa jiru kan qabame kan beekamu alatti torban kana keessatti warra akka Yaazoodha. Gurbaa yeroo dheeraa wayyaanee jalatti hidhaa ture kan akka Ifaa Gammachuudha. Kan uummata akka hin balleessin. Kan mootummaa deeggartuudhaaf keessallee hin seenin shakkiidhaan hidhatti guuraa jira. Har'aan tana namni ani Oromoofiin kaleessa yaadaa ture akka lubbuun Oromoo tokko baraartuufiin yaadaa ture abaluun na dide jedhu kana. Yeroonii fi Oromoon dillitun hidhatti guuramaa jirtu. Maal gochi Oromoodhaaf maal godhe? Mee kanaa walitti qabaati cuunfaa isiidhaatti Dr. Ibsaa Sirraayinii eegala. Tole galatoomii sagantaa irraatiif. Mee dura nan jedhu waa'ee Yaazoo fi Ifaa Yaazoo Kabbabaa fi Ifaa Gammachuu hojjetoota ONN'ti. Ifaa Gammachuu fiildi irra nu hojjetaa, Yaazoo Finfinnee irraa nu hojjetaa, seera miidiyaa biyya suniitiin gaazexeessitoonni yaada barbaadan ibsachuu danda'u jedheetiin mootummaan seera baaseera. Seera ala hidhaniiru jechaadha gaazexeessitoota keenya nuufaa hiikan. Akkanumas Koloneel Gammachuu fa'aa hunda Oromoo seera ala warra hidhaman hunda hiikamuu turre jira. Kanatti ani amma inni jedhu Oromooni waan itti gaafatti irratti Oromooni goomummaa keessaa bahu turre jira. Qeerroo nagaatii jedhu. Nagaadhaan waan barbaanne gaafannee argachaa hin jiru. Ani ka'aatii balaa baasaa hin jedhu, balaa buusaa hin jedhu. Garuu ilaa isaan gamnummaadhaan nu caalaa jiru. Waan 5 yoggaa barbaadanii 8 faasi gaafatu as dhufanii. Lafa Finfinnee itoo kan keenya ta'aa jiru. Finfinnee bira darbaniiti Adaamaa fi Dirra Dawaan kan keenyaa jedhu Finfinnee wajjin si mormani. No, ati waa'ee Finfinnee mormaa dhiisaniitiin jechaadha. Uummanni keenyi
kansaa irratti mormaa jira. Isa dur irraa fudhatame deebi'ee mormuutu irra jiru lafasaa. Isa lafa Goojjam, lafa Walloo irraa fudhatame hunda gaafachuutu irra jiru. Isa Finfinnee, inni Dirre Dawaa, inni Harar hankeenya gaaffiyyuu hin qabu. Waa'ee kanarratti wal mormuun irruu nurra jiru. Uummanni Oromoo isa waggaa 200-300 dura irraa fudhatame lafa Gondar jiru, lafa Goojjam jiru, lafa Walloo jiru hundayyuu kan Oromoo, kan Agawoo, kan Qibanti kan ta'e sun gaafachuutu irra jiru. Waan barbaachisu malee kan keetiif isaanii kan koo kan kooti, kan kee immoo kan keenyaa jechaa jiru. Okay? Isaan kan kee kan kooti, kan koo kan kooti, kan keessan immoo kan keenyaa, kan keessan addaan hirannaa, kan keenya immoo kophaatti fudhannaa jechaa jiru. Uummanni Oromoo kana yaaduutu irra jira. Akkamitti murtee arganna? Har'a qabsoofne nam tokko gadi bahee taa'aa hoggaa jedhu ani amma Jawaar akka qabsaa tokkotti nanni isa dinqisiifa. Waan baay'ee hojjeteedha Oromoodhaaf. Garuu mootummaa ammaas jiru ta'ee OPDOs baatee deemaan jiru kana isa ka'eetiin qeerroodhaan dhaabbadhaa tasgabbaa jedhu kana dhaabuutu irra jira. Hamma mirga keenya argannutti, hamma afaan Oromoo afaan federaalaa ta'utti, hamma Finfinneen naannoo Oromiyaa jala bultutti, hamma Dirre Dawaan Oromiyaa irratti deebitutti, Harar Oromiyaa irratti deebitutti ka'aa dhaabbadhaa taa'aa jedhee isa uummata qeerroo gowwoomsu kana dhaabuutu irra jira. Isaaf iyyuu hin taane kun lubbuu isaa dhabee ture. Jaruma warra inni sossobu suniin lubbuu isaa dhabee ture. Kanaafuu uummanni Oromoo hundi tokkummaadhaan hamma mirga isaa argatutti qabsaa'utu irra jira. Mootummaa amma jiru kanas puushii gochuutu irra jira. Yoo tole jedhanii uummata Oromoo dhagahanii hojjaarra oolchani haa oolchani. Nuti uummanni tasgabbaa'ee nagaadhaan uummanni sabaaf sablammootiin tokkummaadhaan nagaadhaan wajjin akka jiraatu barbaadu. Kana yoo ta'uu baate immoo mirga keenya eeggachiisuudhaaf eegsisuudhaaf qabsaa'uun nurra jiraan jedhan. Galatoomii jaalota. Yaa gaaffii gaariidha beektaa laali reefu niin irraanfadha jennaan na irraanfachiifte narraa dabarsite taskoortii sanii waa jechuu barbaada. Irraansi dabarsuu fedhe. Laali dhugaa dubbachuudhaaf qadiidaan jeeti jira beektaa ani gartee akka gartee nama mootummaa san bulchutti Oromoo ta'ee keessaafuu akkana waan tokko godhuu isaatiif hedduun galatoomfata. Maaliif takkaa Oromoo dhufee namni mootummaa ta'ee isaan dubbisee waan maal gootan jee gaafatu hin jiru. Maalirra jirtan jee namni gaafatu hin jiru. Kun waan gaariidha godhuun. Garuu wanni inni godhu kuni haaluma jiru irratti hundaa'uudhaan haala san qabbaneessuudhaaf kan deemu yoo taate san bira dabree immoo qabbaneessuu dhiisii gaazumatti naqee kan deemu yoo taate bu'aa maal qabaa kan jedhu gaaffii gaafachuun barbaada. Anamma dhugaa dubbachuudhaaf kan walgahii Hararsani nama gaafadhe namoota inni isaan gartee nu gargaaran jedhan akka yaamanitti gaafadhe. Garuu gaaffiin achi keessaa kaatu tokkoffaan maal jedhe Oromoon garatti isin fudhatee ture amma garaa keessaa isin baafatee kan joofaa gaafate namni. Hammam tokko Oromoon akka hiraaraa jirtu waan isaan godhaa jiran kan hunda jala deemanii hubachaa jiruuhi kan jedhu moo ammallee akkuma sanduuqa wayyaaneen itti tolchite san keessatti ammallee opereet godhaa jiruu kan jedhu kuni gaaffii natti tahaa jira. Amma OPDO jennee OPDO wayyaaneetu jaare jennee hayyee jarri kun immoo dhufanii if jijjiirra ja'anii eega gartee mirga ummatoota hunda Oromoo qofa osoo hin ta'in ni kabachiisifna kan ja'an taate bareeda jennee nu hundinuu deeggaruu jalqabnee ture. Amma wanni arkaa jirru immoo ODP tana immoo Amaaraatu jaare sanduuqa Amaaraa keessa jiruu kan jedhutu nutti dhufaa jira jechuudha. Wanni godhamaa jiruu fi wanni hojjetamaa jiruu fi wanni lafarratti argaa jirru waan samii fi dachiiti. Sagaggaalummaa siyaasaati hedduu argaa jirra. Waan arraan tana ja'an boru hin ja'an ni waakkatu. Waan boru ja'an immoo deebisanii iftaa waan birooti jedhu. Kun immoo uummanni Oromoodha akka gaariitti ilaalaa jira. Maayii irratti wanni hin dhaamu barbaadu. Uummanni Oromoodha ammallee taanaan command post jala buluu hin qabu. Ummata walaba ta'uu qabudha. Ummata gartee isaanuu sadarkaa kanatti akka gahan godheedha. So kanaafuu command post wanni jaamu kun ummata Oromoo irraa ka'uu qaba. Hidhamuun ajjeefamuun dhaabbachuu qaba.
qeeroo isaan masaraa geesse kanarratti amma ololli isaan oofaa jiran olola taphaatii miti. Isaan qofa osoo hin ta'in isaatii fi miidiyaa hunda laali miidiyaa Amaara fa'aa maqaa dhawatu. Amaara jechuullee hin barbaadu beetu. Maaliif Amaaraanis akka keenyatti nama akka keenyattis mirga guutuu qaba. Haa ta'u malee akka Amaaratti jedhanii wanni isaan godhan dabranii gartee maali Finfinnee keessatti sadarkaa mootummaa ifiin dhaabbatan daangaa kareefu jenne sanfaa dabranii jechuudha. Warra akkanaa kana hunda gartee dura mirga isaaniiti kabajamee fi mirgi achi daangaa sana yoo dabran immoo lakki isin asii dhaabbadhaan mirga nama biroo dhiibaa jirtu kan jiru kan itti dabalamuutu irra ture jechuudhaan barbaada. Kan qeeroodha ammallee gartee olalli irratti deemaa jiru qeeroo irratti akka waan gartee qeeroon inumaahu gooleessituu taatetti wanni oofamaa jiru kun kanuma gartee saboota gartee qeeroon qabsooftee mirga Oromoo argamsiisuudhaaf tattaafachaa jirtuu fi jara kanallee gartee deebisee masaraa kana geessite irraa hinaaffaa warra qabantu waan akkanaa kana oofaa jira. So kana immoo isaanis itti dabalanii uwwisuun irra hin turree kan jedhuun qaba. An qeeroodhaan jabaadha ammallee fi wareegamni isin gootan waan seenaa yaadatudha. Waan gartee irraanfatuu miti wareegama guddaa kafaltanii asiin geessanii garuu ammallee ganaa karaa tarkaanfii meeqaa hedduutu nu hafaa kan jedhuun qaba. So bilisummaan ummanni Oromoo barbaadu immoo kan biroo cunqursuu osoo hin ta'in mirga ifiiti walabummaa ummanni Oromoo barbaadu walqixummaa saboota birootiin wajjin on equal footing jiraachuudha malee kaan cunqursuu akka hin taanetti beekamuu qaba. Kan hanga ta'etti immoo nuti immoo mirga keenyaaf falmachuu waliin nu dhoorgaa akka hin jirre hubatanii ummanninis bira dhaabbatee waan jarri kun hojjechaa jiru halkanii guyyaa jala deemee akkuma amma jala deemaa jiru kanatti tokkummaa ifii jabeeffatee afaan tokkoon dubbatee nurraa dhaabbadha jechuutu irra jira kan jedhuun qaba. Amma wanni harkaa kanuma ani itti fufuu qabaan jaa qabsoon. Galatoomaadha lamee keessanuu. Egaa daawwattoota keenya marii hagamaa goonee dhaggeeffattanii jirtanii. Waa baay'ee karaa argatan abdii qabna. Soon hin goolabin duratti tokkoon darbachuu fedha. Kunis maali? Akkuma reefu jedhetti abbaa afaan guddaa qabuu fi afaan baay'ee qabuutu sagaleen isaa dhaga'amti. Har'aan uummanni guddaan kun kan rooroon irratti raawwatamte kan ijoon isaa qaroo isaa ajjechaan irratti aggaammatamte deebi'ee akka shororkeessaadha akka heera cabsaadha haa fannifamu haa ajjeefamu jechaa jira. Kana qullaadhaan yeroo nuti miidiyaa irra ta'anii isaati irra ta'anii sabboontoota Oromoodhaa kan mirga Oromummaatiif dhaabbatu hunda tsinfanyoochi jedhanii arrabsan. Yeroo nuti qeerroo Oromoodhaa nafsa gadaay aramaneewoch ሰው በላ አውሬዎች jedhanii waliigala ilmaan Oromoo guutuu arrabsan. Man gaafaatu jira malee. Yeroonii fi Oromoo hunda akka jirutti akka horiidhaa jechaadha. Mangaa horii jedhanii arrabsan. Yeroonii fi uummanni Amaaraa wal gurmeessee firraa ittisuu qaba jedhanii uummata irratti kakaasan. Akka mootummaan Amaaraa kissii nurra dhiyeessatti. Mootummaa Oromoodhaa ka isaan irra kissii dhiyeessan agarra. Arralle ofirraa ittisuu. Akkuma kaleessaatti arraas rakkachaa jirra jecha. Egaa kanarratti wanni jennu yoo jiraate sammuu qophooyteetu carraa dhufte hunda keessaa waa buufachuu danda'a jechi. Sammuun hin qophaa'in namni hin gurmaa'in carraan feete dhuftus waa takka jalaa buufachuu hin danda'u. Kanumaafuu yeroo arraan tanaa keessatti akkuma reefuun tana odaan tuqetti meeshaa gabanaa gamas qabamtu hunda tan dabartu meeqa. Dooktar Ibsaan akka lafa kaayetti meeshaa hammana hin jenne kan naannoo Oromiyaa keessatti hidhamaa deemtu. Manneen charchii keessatti warra maqaa silataatiin qawwee kuusamaa jirtu. Eenyu fakkate
beekama. Ammoo Oromoon hidhaqii qabsoo hidhannoo hiikkachuu didda jedhameeti naannoon guutuu dhihaa fi kibbatti duulli irra baname ilmaan Oromoodha. Hojjaallee dadhabatee jira. Oromoon Oromoof yaaddu sirna abbaa gadaatti gatteessee haaso'itti. Ilmaan fiitii fi obboleeyyan fiitii wajji takka haasawan ta'e ulettiin dabartu. Oromoon wal ficcisiifti, wal haaso'itti, dubbii bulfatti, aadaa qabdi. San hundi hin jiru har'aan tana. Ummataan ammoo sirna gadaa deebisaa jirra jedhama. Qawweedhaan ammoo sirna gadaa cabsaa jiran. Gadaa sanuu diiganii abbootii gadaadhaa tasilaa gadummaa fi addu diiganiiti dabballee ijaaraa jira. Uummanni Oromoo kana hunda arguu qaba. Kanaafuu egaa karaa tokkichaan qabnu har'aan tana duulli nurra banamee jira. Duula miidiyaa qullaa miti kissiinis nurra banamtee jirti. Kanumaafuu kan jalaa bahuu dandeenya. Yoo isin akka Oromootti nu cinaa dhaabbattanii harka wal qabannee wal cinaa dhaabbanne qofa. Xiqqaa fi guddaan, qallaa fi furdaan marti keenyaa manguddoodhaa fi shamarraniis kan hojjetus kan du'us Oromoodhaaf malee kan dhuunfaadhaaf jedhee as keessaa waa buufachuuf olii gaffiigaa jiru hin jiru. Kanaafuu akka Oromootti wal hubanne, akka Oromootti afaan tokko dubbanne, tokkummaa keenya akkuma kaleessaatti utubanne wal gurmeessinee wal cinaa dhaabbachuu qabnaan isiniin jaa. Amma beektaa wanni yaani nuti irra kannachuu qabnu tokko amma haala deemaa jiru kana keessaafuu naannoo Harargeetti gaafilee gaafatamanii fi naannoo Ambootti waan ta'e irratti hundaa'uudhaan hedduu aaraatu jira karaa muummicha ministeera Abiyyiin kanumaan irratti hundaa'ee immoo yeroo ammaan tanaa kana keessatti karaa dhiha Oromiyaatti mercenaries warra ta'an ergamanii akka uummata hiraarsaa jiran dhagayaa jirra. Kun miidiyaa adda addaa irra jira. So kun akkami jennee silaa xiinxallee bareedaa fakkaata. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti uummanni Oromoodhaa waan dhihatti hojjetamu, jidduugalatti hojjetamu, kaabatti hojjetamu, kibbatti hojjetamu hundaafuu gurra ifii banatee caqasuudhaan kan tokkorratti akka ta'etti hubachuudhaan walii dirmachuu qabu, dhiibbaadhaas kan barbaachisu godhuu qabanii kan jedhuun qaba. Silaafuu mootummaan ODP jennuun kuni mootummaa hin jirre kanarratti hundaa'uudhaan qabsoon teenyatuun immoo hanga fiixa baatutti uummanni Oromoodhaan mirga namaa tuqee hin beeku, mirga namaas hin tuqu, mirga ifii immoo kabachiifachuudhaaf fi eegsifachuudhaaf qabsoon isaatuun akka itti fuftutti dhaammachuu barbaada. Ilaa dhaamsati amma jette sun irratti anan dabaladhuun qaba Sayyoo. Ayyee. Ilaa waa'ee ONN kanarratti ONN kan uummataati. OMNs kan uummataati. Uummata gargaaraa jirra. Sagalee uummata keenya ta'aa jirra. Nuti tokkummaa keenya jabeessa nurra jira. Kanaafuu ONN yeroo ammaa kana GoFundMe banateera akka isin gara uummata keenya tajaajilu rakkoo uummata keenya gahaa jiru kana akka ibsinu yoo barbaadan nu gargaara. Akkuma miidiyaa hunda addaan hin baasina. Miidiyaan hundaan keessanii OMNs gargaara, ONNs gargaara. Nu jajjabeessa. Nuti kunoo amma tola hojjechaa jirra. Halkanii guyyaa tajaajila uummata keenyaaf rakkoo uummata keenya ga'u kana teenyee ilaallu jenneetiini kan tajaajilaa jirru. Kanaafuu nu gargaaraa isiniin jennaa, nu wajjin dhaabadhaa, nu jajjabeessaa, kan sirreessinu soo jiraate immoo nutti maatii wajjumaa guddannu jedhaa. Please nu gargaaraa. GoFundMe ONN jara seenaatti ilaalaa nu gargaaraan jedha. Kanuma galatoomii. Ayyee galatoomii. Egaa daawwattoota keenya dhaamsa cimaa Dr. Ibsaan dabarsa kana sammuu keessan keessatti fudhattanii ilaalcha Oromummaatiin Oromummaa jabeessuu fi miidiyaa Oromoo jabeessuu baay'inaan duulli akka nurra duulametti baay'annee akka walii tumsuu dandeenyu akka gootan abdii guutuu qabna. Egaa waan dhaggeeffataniif galatooma jechaadha. Akkasuma dhaammatu Anaama Sayyootii fi akkasumatti Dr. Ibsaa Gadiidaatii fi obbo Daataseetii qophii itti aantutti ammoo luddachaa nutti nagaan jiraadhaa isiniin jenna.